Wanti yeroo ammaa biyya keenya keessatti haala ulfaataa ta'ee uummata rakkisaa jiru keessaa tokko dhimma tiraanispoortiidha. Namni biyyaa biyyatti adeemuu baay'ee yaadda'uutti jira. Godinarraa ka'ee aanaa ga'ee deebi'uuf iyyuu haalli ammaa baay'ee ulfaateera jechuudha. Isin mudatee beeka ta'ee hin beeku. Deemsa qarshii 250 ture qarshii 500 yookaan isaa oliin deemta. Utuu konkolaachisaan bu'ee tiraafikoota dubbisaa adeemu immoo deemsa sa'aatii 2 ture sa'aatii 3 yookaan 4 adeemta. Akkasitti kiisii kee midira badaa gooti jechuudha gadheen mannaaraa keessaa. Qarshiin kan sassaabamu buufata konkolaataattidha. Yooti hin laadhu jettee haasaa kaafte immoo wan badeen mannaaraa keessaa sitti dachaatee bu'i siin ta'u taanaan bu'i jettee hafuura si kutti jechuudha. Akkuma kee inni imalaanis siree kan faltee buluusiif wayyaa maaf hin deemtu jedhee sitti gunguma. Ati ciccitteema hin kennuu jettee falmita. Imaltoonni si cina jiran dhiisii kan faltee nagaan galuu wayyaa siin jedhee faallaa kee adeema jechuudha. Ati garraamiin buutee dhaqxee warra achi keessaa seera kabachiisuuf ta'anitti gabaafta. Sana booda jarri wal xaqqasanii sobanii walitti dheekkamuu ati lafatti hafte. Yerooti girri kaastu hunduu waan si argeef konkolaataa itti aanus seenuu hin dandeessu siin jedhu. Aduun si gurraachessee aariidhaan fuulli sitti bobbokokee hidhiin foon kiiloo tokko si ta'ee galgala hoteelarra deemtee siree barbaadutti kaata. Siree qarshii 400 irbaata qarshii 150 ganama immoo ciree qarshii 50 daabboof shaayii kee cuffattee deebita buufata konkolaataatti jechuudha. Ammas akkuma kaleessaa qarshii 500 baaftee waliigala qarshii 1100 ol baaftee galta. Wanti kun keessattuu ayyaana waggaa jala baay'ee hammaata. Dachaa 3 taarifa irratti iddootti dabalamutu jira. Silaa waan kana hambisuuf itti gaafatamummaa guddaa kan qabu tiraafika ture. Tiraafikoonni kan garuu imaanaa sabni itti kennate dagatanii jara waliin uummata saamu. Egaa asirratti hubachiisa nuti kenninu tiraafikoota hundammoo miti. Furmaati isaa maalidha jennee yoo kaasnu kanfaltii yoo kanfaltan nagahee malee hin kanfalinaa. Nama 3 yookaan 4 ta'atii waliin ta'aa didaa. Hin kanfaltu taanaan bu'i yoo isaan jedhan taarifa sirrii nan kanfalaa kanaachi hin bu'u jedha. Jarri waan badeen sun humnaanuu qabdee si buusuu waan yaadduuf humnaanis of hin dagatiinaa. Kanaa achi dargaggeessa 5 fi 6 taatee utuutii achi keessa jirtu harmootii fi abbootii keenya akka hin saamne of eeggadhaa. Ragaa waliif ta'aatii qaama seeraa yookaan immoo tiraafika haqaan hojjetu yoo beektan eeruu kennaafi. Imaltoonni birrii dachaa 2 yookaan dachaa 3 sitti dabalamee booda warra didee falmatu kanaan dhiisi nagaan galuu wayyaa kanfali jettanis adaba godhadhaa. Mirgaaf dirqama kee beekuutii qabda. Harree sodaattee dibdaba rukutti jedha mammaaksi tokko. Jara sodaattee imalaa akka keetii ija hin babaasin. Waan ati taarifa dachaa 3 kanfalteef miti kan nagaan galtu. Yoo Waaqayyo si eegedha. Nagaan galuuf taarifa dachaa 3 kanfaluu kee utuu hin taane ganama yeroo baatu Waaqayyoon nagaan na oolchi jedhii kadhadhuutii ba'i. Wanti kun keessattuu Oromiyaa keessatti iddoo baay'eetti mudata. Egaan viidiyoo kana sheerii godhaa. Tarii qaamni dhimmi kana furuu danda'u maxxansa kana yookaan immoo viidiyoo kana yoo dubbisaa yoo argaa jiraateef eeruu akka ta'utti waan naannoo keessan jiruus barreessaa komentii jalatti kaa'aa. Taarifa kan mootummaan kaa'ee qofa kanfaltuu moo isin dabalchiisu mee yaada keessan kennaa. Egaa suuraan kun yeroo tiraafikiin birrii imaltoonni dachaa kanfalchiifaman deebisiisaa fi jirudha. Tiraafikoota akkasiif immoo kabajatu malaa. Egaan yuutuubii kana sabiskiraayib yoo gootan
wantoota akkasii isin barbaachisan waan argattaniif notifikashiniin akkasinii dhufuuf ol kan jetturra godhadhaatii yuutuubii kanaaf maatii ta'a. Baay'ee isin kabajnaa, baay'ee isin jaallannaa. Isin maatii keenyadha, maatii Gonfoo Miidiyaati. Gonfoo Miidiyaan immoo madda odeeffannooti. Isa kanaaf subscribe, share gochuu hin dagatinaa. Waaqayyoo iddoo nagaa isin haa jiraachisu. Eebbifamaa.